yaa Oromoo arargee baga seenaan kee marge jirtuu ilmaan Oromoo yaa ortee bakarwaare yaa ummata jaalalaa kabajasiniif mala ilmaan Maammar Rashaadi ilmaan sooressa jaarraa ilmaan jaarraa abbaa gadaa warra safuu fi aadaa jirtuu Oromoo kee yaa ortee bakarwaare isintu biyya jaare warra gootummaan guulee warra injifannoon galee qabsoo aartiin dabale akka camnetti nafnuuni dhaadannoon bakarwaare arra Oromiyaa irra kutee Itoophiyaa ijaare seenaa keenya seenaa keetu namarraa kaaya seenaa Oromoo mara gootummaaf jaalalati ummata keetiif qabdutu garaa koo namarraa yaa ummata arargee seenaa darbe yaadachaa galmeessuuf seenaa dachaa baga wal keenyar bakarin duune bari jaarraan duune bari elemon duune bari onne keessanu jira arrarat kiiloo jira seenaa jijjiiraa jira nika qallata malee armi dhugaa inguu foonsaa boqota malee lakkii goonni induu kanaafan goota barsa seenaa taat boollaa oli sabara fedammaksa yaaduu abbaan fedhe namtichi seenaan qabne kan saba isaaf iyyaanne namtichi sammuu qullaa kan garaa qofaaf yaadu namni garaa daawullaa du'eera namni akkasii eeyyeen dhuguma du'ee qilee dhidhimee qileetti gadi bu'e namni seenaa hin qabne nama dhaabbiitti du'e. Tonni siidaa yaadannoo osoo jiruu jaarrate onnee sabaa keessatti haqa seenaa awwaallate yeroo dhokata malee awwaala diigee kaa seenaan gootaa urjiidha addunyaa maragaa yaa Oromoo arargee kanaaf seenaan kee marge yaa Oromoo arargee kanaaf seenaan kee marge mammaaksa waaqoo guutuu gabrummaa addaan buqqifnaa dadhabnu ilmaan itti guddifnaa Mahammad Qopheet itti guddate Mahammad Qopheet itti guddate jaala Raarsoot itti guddate yaadataa ilma sabaati itti guddate Nasraddin Dr. Nasraddin Faat kunoo itti guddate Miskiit itti guddate Saadaaf Turramaan Faat itti guddate Ekraam itti guddate Dr. Ifraat itti guddate Saaraat itti guddate Arargeet itti guddate kanaaf seenaan mul'ate jaarraan hin duune jira elemoon duune jira Oromiyaa jaaraa jira Itoophiyaa jaaraa jira Araat kiiloo siif jira gammadi ilmaan jaarraa nuti Afrikaa ijaarraa gammadi ilmaan jaarraa nuti Afrikaa ijaarraa yaa Oromoo arargee baga seenaan kee marge